Kololees guyyaa 28 barri 2022 Oromiyaa Miidiyaa Neetwork Studioo Baafrikaa Roduteen Tajimaat Galgalaatiin waltajjaanii jirra. Duroo dur dhaqabnu keessa oduun teentaar dharki caalfuun diroonii Oromiyaa keessarratti xiyyeeffata. Toomtoom Murisa Samiirra mootummaan Itoophiyaa tolchi jedhan kanaa warri dhumat lakkoofsaan 200 caalu. Qeerroo waan Oromiyaa akka godinaalee akka akka jiran yakka kan balaaleffachuun dubbachuu. Miidiyaaleen addunyaa hedduun dhimma wal harka fuudhanii gabaasaa jiraachuu. Uummati Oromoo biyyoottan akka Ameerikaatii fi Ingilaandi keessa jiraatan yakkoota Oromiyaa keessa bulchiisi Abiy Ahmed Oromoo irra raawwatu jedhan balaaleffachuun hiriir ba'uu. Tan keessa yoo ba'an immoo faawundeeshiniin artista Caalu Hundeessaa godin Boorana aanam yoo birri miiliyoon 14tiin hojii bishaan baasuu hawaas Boorana horsiise bulaatiif itti keeyyachuuf. Gurbaan bulcha Kooriyaa Kaabaa Kim Jong-un ammallee ibidduu fiqaan Kooriyaa Kibbaatiif Jaappaniif ful deebisuun xinniqqeessu fasanteen. Harka fuunee kam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork aduu har'aaf kamtu isinitti himna. Oduu isinitti himuun kan isin waliin turan yoo dhiigdaati. Faawundeeshiniin Haacaaluu Hundeessaa godina Booranaa naamiyootti birri miiliyoona 14 hojii bishaan baasuu eegalchiise. Duudhaalee artiist Haacaaluu Hundeessaa keessaa tokko kan ta'e saba ofiif birmachuu ture kan jettu haati warraa artiist Haacaaluu Hundeessaa Addeffaantuu Damisoo faawundeeshinichis hojiilee gaggaarii kana itti hubsiisaa jiran. Bu'uurumaa kanaan faawundeeshiniin artiist Haacaaluu Hundeessaa duudhaalee isaatti fufsiisuuf godina Booranaa bakka hongeen irra deddeebiin itti mudate aanaa mi'oo ganda bokkuutti bishaan boollaa baasuun hawaasa rakkoo keessaa baasuuf piroojektii birrii miiliyoona 14 jalqabsiisuuf dhagaa bu'uuraa kaa'ee jira. Dhagaan bu'uuraa bishaan boollaa kun haadha warraa artiist Haacaaluu Hundeessaa Addeffaantuu Damisootiin kan kaa'ame wayitaa ta'u piroojektichi ariitiin hojjetamuun tajaajilaaf hin dhaqqabaa jedhamee abdatamee jira. Bajanni piroojektichaaf barbaachisu faawundeeshinii artiist Haacaaluu Hundeessaatiin kan ramadamu wayitaa ta'u piroojektichi yeroo xumuramutti hanqina bishaanii hawaasa horsiifatee bulaa naannichaa mudate furuuf ni tajaajila jedhamee eegama. Artiist Haacaaluu Hundeessaa yeroo lubbuun turetti hawaasa Oromoo balaa uumamaa fi namtolcheetiin miidhamaniif birmachuun beekamaa kan jettaati warraa isaa Addeffaantuun. Faawundeeshiniin Haacaaluus duudhaalee gaggaarii inni ittiin jaallatamu itti fufsiisuuf hojjetaa jechuun saaqiinsa faawundeeshinichaa irratti kana dura dubbattee turuun ni yaadatama. Addeffaantuu Damisoo Boorana aanaa mi'oo ganda dirree bokkuutti qaamaan argamuun hawaasa horsiifatee bulaa naannichaa waliin dhagaa bu'uuraa kaa'aniiru. Haleellaa diroonii Oromiyaa kutaalee adda addaa keessatti raawwatameen lakkoofsi namoota du'anii dabalaa jiraachuutu dubbatama. Mootummaan itti yaade dugugaa sanyii uummata keenya irratti raawwataa jira kan jedhan paartileen morkattoota Oromoo, waraanni bilisummaa Oromoo, koongireesiin federaalaa Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo. Hawaasni idil addunyaa dugugaa sanyii kan Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiruuf xiyyeeffannoo akka kennuu qabu gaafachaa turanii jiru. Dhumaatiin Oromiyaa kan miidiyaaleen biyya keessaa xiyyeeffannoo dhoowwatan kun amma miidiyaalee addunyaa baay'eedhaan gabaafamuu irratti argama. New York Times, Yanga Daily Mail, Associated Press, Yanga ABC News qofa osoo hin taane miidiyaaleen hedduun dhimmicha bal'inaan gabaasuu irratti argamu. Guyyoo Waariyoo gabaasa miidiyaalee addunyaa kana akkatti aanutti qindeessiseera. Haleellaa diroonii tadhiyeen kan waltaansuun Oromiyaa keessa godhamuu jirtuun namoota hedduun lubbuu dhabuu isaanii gabaasaa turre. Shawaa lixa cobiif meettaa walqixxee shawaa baafan taalleef wallagga baanuun nuqumbaan taleellaa kanaa dhuumati nagaa dhumu haymatan paartilee morkattoota Oromoo sadeen kaafa'oo abaa'oof waraanni bilisummaa Oromoo mootummaan duguug sanyii sabkeen irra raawwachuu tufuuf jedhanillee miidiyaaleen biyya keessa tokkolleen gabaasuuf fedhiin qaban haatus dubbitan ijoo miidiyaalee addunyaa ta'urra
gurun danden drone strikes killed civilians in Oromia. Alelan droni Oromia lubbu qulqullota galafatte mat duro du khagodatan ABC News hangayo New York Times and Associated Press qofadontane Daily Mail federate warri hafedulle walirrafu dan umatina gaadu muragabaw jir namotan ilanar gayo kha madole raqulle fadyechun durse khabar res median alot America Associated Press halella khananna mobule yang gara haada sadia walarge dubbise jirami tan takabdi konfakat jechun balbalom Hammalil shawalit ameta walqitet halel umamten name dun umu khadubatu matilafa risan abi ahmad tinam gatu jurkun jalqabra wa furgugge sulame fate war madole gar hospitala gesa turkhe sanam didama fan qabakto korachi se jelo qiyamala me so tashawum litatet qobi khesa godam tjedani mutiye fannon ibidginnisa khana mona lenji waram blisum moromo rattaw daily mail wabefan halel ege tanangaru mise so tulultu wobok ofadontane umati naga khajiltan da wachu jiradun umu midialen kunnen balbaloms kabaf kibba litaf jiddugales qutale biyatti akkakka khesa finqiltot waran bilisumma oromo tif tip elef qolachu kajir motumman doctor abi ahmad ali era loltot lafoch ala risatur ke iranif united arab emirate khawan dabat fakkat samira bigubara kotokmale ginnisun odefanno gurun isakhayma moqalaya su fun isa khadubata eye fate rukhutum bombi agagara gaget ala pausati nuclear bombi ala khasudatam risan ethiopia khumeta walqitte nunqumba wama agalo chopi qofadontane fantalle khesati qulqullota lulasejedu oduma walqabatun ana cobiti matini halilla drone fi satlaman wallan safayya dabani rakkachurte argamu omanne biyake safi alajru karadan don nubirad abachu qaba jechunis damatani jiru abraham birrot dubise wenni gurro jeda gandahu fo bakke bakada kale jeda mutti halilla drone dilbata de ngadda ana cobiti rawatmirra namota madani lubuna fankesai namni kun bala gafsan afkan satlame Walda Kristanat Jeda. Maati Sada Balati Nabon Nalila Sana Batalat Umanifi Madan, Hiduta U Garin Maka Isani Wame Adata. Walda Kristanara Kudaf Umani Bayin Achityane Achiti Balankun Nano Sati Shanichesa Balana Managa Kunurati Garibwe Matike Nakesa Kamitame Dani Guru Kanjit Alubu Andwe Weni Guru Kanjit Ami Rukutame Weni Guru Kanjiran Anumada Shoma Guru Kanjiran Rukutame Ribades kis kanjiran obule sakoti irukutame ribada ararsa dalasa kanjiran nanno kenya irukutame achalu chala kanjiran nanno kenya irukutame kabane nagara kanjiran tu irukutamte granu misgana kanjiran irukutame madokaba waqumatola kanjiran irukutame madokaba madon kenya yu wandu anuba sumiti amayu midamne jira dumati fi irukutamu kenya male dursine wonni kubakam tokolle en turreje da wennin akko balak sawaka waqumar ragadi uzabeg namale wanto ko wan manam ije kenya nalge sinjiru wantinu tagarre sinjiru umuduma kenya fi irukutamu kenya bicha garre male sidar kahambe nya bala kanayo ibsu namni wal awwalu dadabe refina bota warabe sarota fi allatin nya tama turuhima madowan bala amata kanaf satilamni haga amma wallan saga argacha injiru jeda namni kun manni koricha injiru manniti yallamnu tokolle injiru andu yakata walu damne isamati yarinu rana najira namni walda bakacha jira awwala bakacha jira refa kenya yu allatin sare warabe sigoda tinya chajira daimni tikkan kuni fi gaesi wenni brattar gitan kunnenis mati wenni madani halella kanarra lubuna fani harkar rukutamu kaimat muchatinna shoma jedam kun taate guya sana kanan yadat makan kenin nilme shoma yesake rukutan arka ola pillaran nutida batani adukko lukarar kutamu fi wallan sa dabu dubata ayena rukuba jira ba yelukena madai madai mun dabu man yara sun du kene mun to kiru tiyar mana si dere no rukute umata ba ye nilena te ma jiru kanne ba ye jira umman bi yake safi ala jiru kara dan da wunu bira dabachu qaba jechu nisda matan wari lubunu ke satta fi adunya tikan namannu balanu ragaye fi gahajiru dagaye akanuf birmatuda rakon ken akatu murargatu jedawenin wari lubun ke sajiru wari
haramni keenya dubbachuu danda'u wanti nuti dhaammannu kan dhumee nu biraa dhumeera warri jirrummoo wanti nuti dubbannu uummanni addunyaa kallattii danda'amuun fala kana sagalee qabuun humna qabuun kallattii qabuun hiriira qabuun nagaa qabuun ba'ee kallattii kana akkaataa ittiin danda'amuun akka nuun falu akka uummata isaatiif falatu waan hin jedhu. Haga yoonaa xiyyaarri naannicharra marsaa akka jiru kan dubbatan warri kun uummanni aanaa cuubii fi naannichaa sodaa guddaa keessa jiraachuu dheeranii jiru. Qeerroonni godinaalee Oromiyaa garaagaraa haleellaa diroonii 200 nagaa irratti raawwatame balaaleffatan. Haleellaa dirooniitiin yakka waraanaa uummata Oromoo irratti raawwatame gurri addunyaa akka dhaga'uuf namuu dirqama isaa bahachuu qaba jedhanii jiru. Guutuun aduu kanaatti aanee dhiyaata. Haleellaa diroonii fi xiyyaara 100 kutaalee Oromiyaa garaagaraatti raawwatameen lubbuun 2,000,000 nagaa dhibbootaan lakkaa'amanii darbu ragaan jiraattota naannoo haleellaan kun itti raawwatamee fi qaamolee adda addaatiin ifataa jiru ni mul'isa. Godina Shawaa Lixaa Aanaa Meettaa Walqixxeetti haleellaa 7 darbe keessa raawwatameen namoota battalatti du'anii fi kanneen madaa'anii dandammachuu dadhabuun lubbuun isaanii darbe dabalatee hanga ammaatti namoonni 40 ol lubbuun darbuun beekameera. Achuma godina Shawaa Lixaa Aanaa Cobiittis gocha gara jabina daangaa darbee raawwatameen namoonni 85 caalan lubbuun darbuun mirkanaa'eera. Godina Wallagga Bahaa Aanaa Nuunnuu Qumbaattis haleellaa yeroo adda addaatti raawwatameen lubbuun namoota 60 olii darbuun wayichaa mirkanaa'u. Achuma godina Wallagga Bahaa Aanaa Waamaa Hagalootis haleellaan qilleensaa raawwatamu OMN maddeen garaagaraa irraa odeeffateera. Haleellaan xiyyaarota nammaleeyyiitiin magaalota dabalatee bakka walitti qabama hawaasaa manneen barnootaa fi dhaabbilee hawaasaa irratti raawwatamu kun yakka seerota waraanaa hawaasni addunyaa waloon qabullee kan cabsedha. Mootummaan Itoophiyaa lolaa riphee lolaa waliin geggeessu irratti bifa hawaasa nagaa gaaga'uun haleellaawwan qilleensaa raawwateera. Kun yakka waraanaa uummata Oromoo irratti raawwatamedha jechuun hedduun dhimmicha balaaleffachuu irratti argamu. Qeerroo fi jiraattonni godinaalee Horro Guduru Wallaggaa, Shawaa Lixaa fi Arsii Lixaa irraa OMN dhimmicha irratti dubbises gocha tibbana bulchiinsa Abiyyi irra deddeebiin raawwataa jiru kana cimsanii balaaleffataniiru. Gochi tibbana raawwatame ilaalchi diinummaa bulchiinsi Abiyyi Ahmed uummata Oromoo irratti qabu daangaa darbee jiraachuu kan mul'isudha. Gochicha cimsanii balaaleffannaa jedhan. Egaa haleellaan naannolee kana keessatti gaggeeffamaa jiru kun haleellaa ulfaataadha. Haleellaa baay'ee nama gaddisiisu, haleellaa agartee dhala namaa irratti raawwatamu hin malletu iyyuu Oromoo irratti raawwatamaa jira. Haleellaan kun haleellaa abaarramaadha. Gocha gadaantotaati, gocha shororkeessitootaati, gocha seexanootaati. Gochi kun gocha balaaleffatamuudha malee gocha deeggaramuu miti. Gochi abaarramaan kun uummata kanarraa dhaabbachuu qaba. Ani akka seera Oromoo tokkotti wanti natti dhaga'amu mootummaa kanaa jechuudha yeroo jalqabaatii fi kan gara aangootti fide qeerroodhuma kana kan kiiloo 49 jechuudha. Kanaaf qeerroon kun biyya kana keessatti kabaja olaanaa kan argachuu malee qeerroo kanadha. Biyya isaa keessatti iddootti dhalatetti kan sarbamaa jiru, kan ajjeefamaa jiru, akka malee kan dararfamaa jiruuti. Haayi jedhamee uummata nagaa qeerroo hidhannoon kamii harkaa waan ta'uun kamii irratti lollaan garmalee kun gaggeeffamaa jira. Kun uummata keenyarraa waliigala uummata keenyarraa wanti kun dhaabachuu qaba. Margi fabiyyiin wanti gargar baasu yoo jiraate maqaaf gara duwwaadha. Kunis kooniin sitti moonii kun waan haaraa miti. Namni keenya waan haaraa godhee kaasa malee maqaa fi gara duwwaatu gargar godha. Sababni isaa immoo gargiin Tigraay irratti ta'e dacha Oromiyaa irratti jeettiiwwan fayyadamee uummata keenya hidhaa ture beekamaadha. Waan haaraa miti. Abbaa koo maal jedhu Oromoon maal jedha beektaa? Ilmi waan abbaarraa dhaalu abbaasni olitti hojjetaa jedha. Gochi uummata keenya irratti raawwatame ulaagaa kamiin iyyuu fudhatama hin qabu kan jedhan qeerroon yeroon kun yeroo dhumaatii callifnee walirratti ilaallu ta'uu hin qabu jedhu. Uummanni Oromoo biyya keessaa fi alaa tokkummaan bahuun gochicha dura dhaabbachuun akka barbaachisus hubachiisaniiru. Gochi kun adattamaanii dhaabbachuu qaba. Uummanni addunyaa gocha kana balaaleffachuu qaba. Uummanni biyya keessaa fi biyya alaa jiru hundi uummanni Oromoodha. Waliin dhaabbatee gocha kana balaaleffachuu qaba. Gocha abaarramaadha. Warreen gocha kana godhanii atattamaan uummata kanarra akka ta'an dhiibbaan jabaan godhamuu qaba. Kanan jechuun barbaadu kana lolli kun kan godhamaa jiru lola siyaasaati. Lolli siyaasaa uummata nagaa irratti godhamuu hin qabu. Lolli kun lola Oromummaa fi Itoophiyummaa gidduutti deemaa jiru. Lolli kun kan waggaa dheeraadhaaf deemaa ture kun rakkoo furmaata siyaasaatti deebi'ee. Marii hunda hirmaachise gochuudhaan rakkoon kun atattama uummata kanarraa furamuu qaba. Sagalee tokkoon
Imiche tiye pano hawa sa dunyar gachu kaba yakoni warana echo finsa noromia kese tira watamajran kunin daba chuka bujaran hawa sinya dunya yaka ummatoro mura tira watamajru tiye pano kakenofi iba gama saati yaka goduf ummatabala hama jala jiru kanaf sagale tahun akabarba chisut amaniru. Awas ni Oromo biya England jiratu yakota Oromia keessatti bulchiinsa biya madinu mata Oromo ratte raawwata maajiran balaaleffatan dhalattoonni Oromo UK jiraatan Londonitti hiriira bahuun yakka dugugasanyi dabalate gochoota bulchiinsa biya mar jalatti ummata Oromo mudataa jiran cimsanii balaaleffatanii jiru hiriirri kun waajjira ministeri muummee UK fuulduratti kan geggeeffame wayitaa ta'u dhalattoonni Oromo magaalaa Londonii fi naannoo ishee akkasumas magaalota biyyattii biroorraa walitti dhufan hirmaatanii jiru. Haleellaa Dirooniin bulchiinsa biya mar Oromiyaa keessatti raawwatuun lammiileen nagaa dugugamaa jiru gochi kun hatattamaan dhaabbachuu qabaa kan jedhan hiriirtoonni kunneen ajjeechaan humnoota mootummaa bobbaasuun uummata keenya mudataa jiru hatattamaan haa dhaabbattu jedhanii jiru. Bulchiinsi ABIMAD yakkamaadha mootummaan UK yakkamaa deeggaruun dhaabbachuu qabaa kan jedhan hirmaattonni hiriira London mootummaan UKs ta'e hawaasni addunyaa yakkoota Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiraniif xiyyeeffannoo malu kennuun hatattamaan akka dura dhaabbataniif gaafatanii jiru. Dhimmi beela Oromiyaa keessatti akka meeshaa waraanaatti dhimma bahamaa jiruu fi waa'een hidhamtoota siyaasaa Oromoo badii tokko malee mana hidhaatti diriiramaa jiranis xiyyeeffannoo argachuu qabaa jedhan. Uummanni Oromoo biyya keessaa fi alaas aggaammii akka sabaatti dhufe kana tokkummaan qolachuu akka qabuuf waamicha dhiyeessaniiru. Abiy Ahmed is a killer! The Prime Minister of Ethiopia is a killer! Haaluma wal fakkaatuun hawaasni Oromoo biyya Ameerikaa magaalaa Washiingtan DC fi naannoo ishee jiraatan ilmaan Oromoo haleellaa diroonii fi xiyyaara bulchiinsi ABIMAD sibban Oromiyaa keessatti irra deddeebiin raawwataa jiruun dugugaman yaadachuuf sirna dungoo ibsu qopheessanii jiru. Sirni yaadannoo kun har'a masaraa mootummaa biyyattii White House fuulduratti kan geggeeffamu tahuun beekameera. Gama biroon hiriirri guddaan yakkoota waraanaa bulchiinsi ABIMAD Oromiyaa keessatti raawwataa jiru balaaleffatuu fi hawaasni addunyaa dhimma Oromiyaaf xiyyeeffannoo akka kennu gaafatu achuma Washiingtan DC'tti geggeeffamuuf kan jiru tahuu miseensi koree qindeessituu hiriirichaa OMN'tti himanii jiru. Guutuun oduu kanaa tiyaanee dhiyaata. Hawaasni Oromoo biyya Ameerikaa magaalaa Washiingtan DC fi naannoo ishee jiraatan haleellaa diroonii fi xiyyaara bulchiinsi ABIMAD Oromiyaa keessatti tibban irra deddeebiin raawwataa jiru balaaleffachuu fi uummata qe'eessaa irratti yakki waraanaa suukanneessaan irratti raawwatamaa jiruuf sagalee ta'uuf sagantaa yaadannoo fi hiriira mormii qopheessaa jiru. Gochi dugugaa sanyii mootummaa aangoo irra jiruun uummata keenya irratti raawwatamaa jiru hedduu nu gaddisiiseera. Waa'ee uummata keenya qe'eessaa irratti dirooniin haleelamaa jiruu caliin jennu jedhan qindeessitoonni sagantaa yaadannoo fi hiriira Washiingtan DC. Uummanni Oromoo yeroo kamuu caalaa yakkoota waraanaa bifa garaagaraan irratti raawwatamuun balaa hammaataaf saaxilameera. Yeroon kun yeroo harka marannee teenye dhumaatii uummataa callisaan ilaallu ta'uu hin qabu jedhu. Uummata tibbana haleellaa diroonii fi xiyyaaraatiin dhume yaadachuuf har'a galgala masaraa mootummaa Ameerikaa White House fuulduratti sirni dungoo qabsiisu qophaa'u ibsuun dhalattoonni Oromoo garas jiraatan akka irratti hirmaataniif waamicha dhiyeessaniiru. Maqaan koo hiree lammiinaan jedhu Eliyaas jedhamees nan beekama naannoo Washiingtan DC kana naannoo White House balbalatti Candle Light Vigilantii qabna. Waamichi hatattamaa kunis maaliif barbaachise yoo jedhame uummanni Oromoo bal'inaan akka beekutti yeroo ammaa kana uummanni Oromoo dirooniidhaan dhumaa jira.
umati umata oromora ikota majiru kanar balale fachula awasni adunya rejratan kun akanuf arganu dagan sagale umata kenya tawudap Friday night 7 p.m. Lafayette Park, Northwest Washington DC, White House ibratti akawan arginu disini jena warnando kada jertan yakka ummata kenya mudate addunyaaf mul'isuuf sirna yaadannu geggeessu qofaan gahaa miti kan jedhan qindeessitoonni qophichaa kibxata dhufuuf ammoo hiriira mormii guddaa qopheessaa jiraachuu ibsan hiriirri karoorfame waajjira dhimmaala ameerikaa state department dabalatee iddoowwan sagalee hawaasa keenyaatti dhageessisuuf dandeenyuu fi dhimmi ummata keenyaa xiyyeeffannoo malu akka argatuuf nu gargaaranitti kan geggeessinudha jedhan qindeessitoonni dhalattoonni oromoo washingtan dc fi naannoo ishee bal'inaan bahanii hiriira kanarratti akka qooda fudhataniifis waamcha dhiyeessaniiru. Torban nuti asirraa deemaa jiru kana gaafa Tuesday hiriira nagaa qopheessinee uummata keenyaaf sagalee ta'uudhaaf waamicha godhaa jirra. Waamichi godhamu kun waamicha hatattamaati. Uummati keenya baay'ee haala sukkanneessaadhaan drooniidhaan dhumaa jira. Maan nama nyaataan kun uummata keenya dhiiga dhangalaasaa jira. Akka argitan bakkeetti foonni namaa drooniidhaan ciccirame, ijoollee lola deemtu, haati, abbaan ajjeefamaa jiru. Uummanni addunyaa kun waa'ee Oromoo kana dhaga'uu qabu kan jedhurraa kan ka'e kana qindeessaa jirra. State Departmentiitti ta'a bakka adda addaatti gochuudhaaf adeemna. Koreen dhaabbatee amma hiriira nagaa akka godhamu qabuu fi atattamaan waamaa jirra. Uummannis tokko tokkoon qaqqabaa jira. Warri isin qaqqabes warri isin hin qaqqabne warri har'a kanarraa dhageessan illee piliis waa'ee uummata keessaniitiif guyyaa sana kottaa wal bira dhaabbannee sagalee ataa jedha. Guyyoota darban keessa hawaasni Oromoo Kaanaadaa magaalaa Toroontoo fi UK London jiraatan hiriira bahuun miidhaa uummata isaanii mudateef sagalee tahaa turuun waan yaadatamudha. Hawaasni Oromoo guutuu addunyaa irratti argamu waa'ee uummata isaatii qe'eessaa irratti duguugamaa jiru callisaan ilaaluu hin qabu. Hojiin uummata kanaaf sagalee tahuun rakkoo isaa addunyaa dhageessisu gama hundaanuu jabaatee tufuu qaba jedhu Oromoonni Washingtan DC. Yeroon kun uummata keenya cina jiraachuu keenya yeroo itti mul'ifnudha. Uummanni keenya biyya keessatti haalota garaagaraan danqamee jirus hamilee isaa cimsatee tokkummaan qabsoo isaa jabeessuun haalota isa mudatan irra aanuutu barbaachisaan dhaamsa isaaniiti. Uummata keenya biyya keessaa dhumaa jiru haa yaadannu. Calluma jennee mana keessa taa'uu hin qabnu. Walitti illee dhufnee wal bira dhaabbannee uummata keenya akkasittiin dhumaa jiru kan akkasitti dhiigi dhangala'aa jiru kan kadhachuufiin illee barbaachisaadha. Kanaaf uummata dhumaa jiru kanaaf sagalee hataan uummanni biyya keessa jirtan immoo uummanni keessan ala jiru. Foonni keessan dhiigi keessan ala jiru. Oromoon ala jiru. Rafnee bulaa hin jiru. Dhumaatii biyya keessaan nu aarsa nutti dhagaama nu gaddisiisa isin bira jirra sagalee isiniif taana abdii hin kutannu waliin wanta kana keessa waliin jirra nuyi qaamaan ala yoo jiraanne illee waa'een biyya keenyaa nu quuqa nu dhiigsa nu booksisa. Gama biroon bara 2016 eegalee warraaqsa qeerra Oromiyaa keessatti hirmaannaa olaanaadhaan kan beekamu dargaggoon godina Buunnoo Beddellee Dirribaa Tasammaa hidhattoota mootummaatiin ajjeefamu hiriyoonni isaa OMN'tti himanii jiru. Salaalee aanaa hidhamu abooteettis hidhattoonni mootummaa qonnaan bulaa ganda walee Moojoo Tasfaayee Daadhii jedhamu ajjeesuu maatiin OMN'f ibsan. Dhimma ajjeechaa obbo Tasfaayee Daadhii irratti kan gaafataman bulchaa naanaa hidhabu aboote namni kun diina waan ta'eef ajjeefne deebii jedhu nuuf kennan. Abrahaam Birruu guutuu oduu kanaas nitti. Dargaggoo Dirribaa Tasammaa qeerroowwan waggaa afur dura gaafa warraaqsa uummataa uummata sochoosaa turan keessaa nama tokko godina Buunnoo Beddellee aanaa Daaboo Hannaa keessatti dargaggoota ijaaruu fi sochoosuun beekama. Kibxata Dheengaddaa jechuunis onkoleessa 25 bara 2022 poolisoonni aanichaa ganda keessa jiraatu dhaayee jedhamtu dhaquudhaan mana isaatii halkan bari'uuf jedhu sa'aatii 10 fuudhuudhaan subii naannoo sa'aatii 11 mandara jiraaturraa xinnuma fageessuun rashanuu himu hiriyoonni isaa OMN dubbiseen. Dargaggeessi kun barii tokkollee kan hin qabnee fi jireenya dhuunfaa isaa jiraachaa akka turedha.
kahimani reonisa bara warraksa qero hirmanna jaba gocha turu satin qofa humnota motummatin dinom fatame turu kubakabu qeron kun polisi idle ana daboha natin ajefa muhim reonisa diriba tasamma bara darbe kesa nama bulti jare yotau ati warrasa iro amma ulfaji asaddeti tau dubbatu reonisa odwal fakkatun salale ana hidabu abotetti idatoti motumba qonnam bula gandawelu mojo tasfaye dadi jedamu ajesu mati oy menitman obo tasfaye dadi ilmi ke bosona jira sababe jidun oso bagala galu adamsani sambatatinna darbe manida gesun ergarebi chama irtirawotani boda barisa dilbet darbe manayalatti duda genye ilmi sami sense warana bilisumma oromo tawu kana manan mati obo tasfaye garu motumma fan hariro dinu mahorate akkain kamne oy menitman jiran jiratan gandawelu mojo oy men dubisefi ajjecha qonnambula kana kubakabu namni isa jese milisha ganda sana kanam gara magala te soani chatti godane asmara alamufi warra isa walin tuani jada oemen milisha asmara bilblandu bisejira obbo asmaran ani dajjefne hidatto to bilatu ajjese je chu wakate ara no ilajjese le ne lidu batume ibeno nteno ekami kamne mare no ikara kajjese ndeima eyu kanajjese je to erga kabdani sin kabdani boda enyu tikenital no era unde anu ki sanjira anu anubaru kita kan jiran pada katani mana alami dewa jiran mana alami anu kata katani Bulcha ana hidabu abote obbo yaazachos dimma kan ilaalchisuun bilbilaan bifne jirra qonnaan bulaan kun diina waan ta'eef ajjeefame jechuun OMN if deebisan nagaa obbo yaazacho dhaami Bulcha ana hidabu abote fayyuma jirra ani Oromiyaa miidiyaa neetworkiirraa isinii bilbilaa tibbana aanaa keessan keessatti qonnaan bulaa tasfaaye daadhii jedhamu hidhattoota keessaniin ajjeefamuu dhageenye maaliif nama ajjeessa milishaan keessan hidhataan keessan tasfaaye daadhii kan jedhamu hidhataa shaneeti shanee nama taasaa jiru isan dabalatee ijoolleen saatti shiqatee raate bosona keessa jira kanarra eegalee yeroo fudhame kaamni nageenya amma kaamni kenya milishaan gaachame kan nageenya hundi addaa makkanaakaan kaama nagaa yeroo kutusoba kun Kaama nagaa jechuun kaama akkamiiti? Kaama nagaa rukutuun jira. Diina kan ta'e immoo diina waan ta'eef diini boora siftaara isa rukutama. Kanaaf hin jiru. Kaama nagaa waan ta'ame diina mataa fa'aati jiru. Magaalaa kan deeme daldalachuudha jedhanii hidhataa shanee isin jettanis osoo hin taane namuma nagaa akka ta'etti maatiin kan himu nama jeesuu fi eenyu mirga kan isin kenna. Namichi diina ta'uu isaan ta'e immoo baay'ee nagartee. Godinichatti irra deddeebiin hidhattooti mootummaa namoota nagaa hariiroo waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdu jechuun ajjeessaa turuu OMN gabaasaa ture. Mootummaan Itoophiyaa maqa balleessiif odeeffannoon sobaa biyyoota lixaarraan irratti godhamaa jiru dhaabbachuu qaba jechuun akeekkachiise. Wal waraansa kaabaatiin wal qabatee biyyootaaf dhaabbileen tokko tokko dhiibbaa humnaa olii biyya koo irratti raawwachaa jiru kan jedhu tajaajilli kominikeeshinii mootummaan Itoophiyaa sodaa biyyootaafi dhaabbilee kanaatiif jecha ilaalchaaf kallattii isaarraa gara duubaatti hin deebi'u jedhe. Itti gaafatamummaa dhabuurraa kan ka'e piroopaagaandaa garee shoror keessaa TPLF afarsuun kan nama qaanessa. Sudha fudhatama hin qabus kan jedhu ibsi tajaajila kominikeeshinii mootummaa qondaaltota biyyootan alaa tokko tokko TPLF badiirraa baraaruuf jecha hojjechaa jiru jechuun himate garuu qaamoleen kunneen eenyu akka ta'an wanti ifatti eere hin jiru dhiibbaa sarbamiinsa mirgoota namoomaa maqaa jedhuun himati sobaaf maqa balleessiin irratti raawwatamaa jiraachuu kan himatu gareen bilisiginnaa barbaachisaa taanaan hariiroo jaarmiyaalee fi biyyoota kana waliin qabus jijjiiruudhaaf akka dirqamu ibsee jira. Oduu keenya xumuraatiin walitti gaarreffannaan Ameerikaa fi Raashiyaa yeroo jabaatetti sulula daangaa Kooriyaa kibbaatii fi Jaappaan misaayilaan wareersaa kan jiru Kim Jong Un ammas Ameerikaaf warroota lixaatti bo'u ta'uu itti fufee jira. Ji'a darbe misaayiliin dhukaase jedhan Jaappaan irra darbuun galaana keessatti dhidhimuu hordofee uummati Jaappaan sodaa jabaaf saaxilamuun olii fi gadi fiigaa turani. Pireezidaantiin US Joe Biden hanga Kooriyaan kaabaa boombii niwukileeraa
katutti qoqqobbiin itti fufaa jechuun wayisaa dhaadatan. Kim Jong Un gama isaatiin shaakalli ani gochaa jiru shaakala waraanaa US, Kooriyaa Kibbaa fi Jaappaan waliin taasisaniif deebii kennuufi malee rakkoo uumuuf miti hin sodaatinaa jechuurratti argama. Guyyoo Waariyoo guutuu dukkana qopheesseera. North Korea fired 3 ballistic missiles on Wednesday morning. Gurbaan Korea kaaba Kim Jong-un ammallee wada darbachuu jira. Yeroo akka akkaatti bitfurgugeessuun Korea kibbaatiif Jaappaan qofa don taane biyya addunyaa nu cufti sodaatti Ameerikaa yaaddoo kata mucaan gabaabaan mata boddaa kaan ammallee waararratti fakkaata. Dubbiin isa guyya tokko qabbanoofte guyya bira oowwiiti. Har'a nagaan bulee borimmootti dachaa ji darbeellee misaayilinni furgugeessi Jaappaan erginnisaatti dhaabate galaan keessa qilee seenaa kan qofa. Waanin dhaabbanne xuyyuurota waraana karaan ceeyyi daanga Kooriyaa kibbaa dhiyeessuun gulubsiisaa ture. Ibiddinni darbatti kan dheete dhalattooti Jaappaan nama hedduu jiga cacaacaaf. Jibittottees bara 2022 kan keessallee misaayil guddaa yarba fakkaata hardii tokko irraa dibiraa xinniquuf humna qabaachuu qofa don taane guddinni qaama isaatiinu qorattooti ajaa'ib jedhanii waasoong 17 maddisiise. Biyyitti Kim Jong Un ibiddi kan akka hin darbineef Ameerikaan qoqqobbii gubbaa keetti haleella dippiloomaasiitiin tumaa turte. Qoqqobdee baatti maalti nagalcha kajeet ilmi Jong Il Kim bara 2017 misaayil guddaa ICBM jechuun intercontinental ballistic missile furgugeessu isa BBC gabaase. Alsa chinjima shiyum kwanchi kisul chosatil hayyan shiyum yongusatire. Misaayilli guddaa kun duuba lafarraa attitude kiiloomeetir 6 yookaan maayilsi 13.78 keetti niqaawun imalee dheeraa sa'aatii tokkoon booda deebi'ee bishaan Jaappaan keessa qaariyyuu saloltooti Kooriyaa kibbaa si'ool ilaan arginee jedhaan. Kim Jong Un wanni yeroo farsoo qoofcuuf qawwee dhukaasuuf sababoota gugurdoo 3 kajeetti biyyitti Kooriyaa kibbaa si'ool tokko teknoloojii waraan isa yaalii tolche fooyyeffachuuf lammeessoo erga siyaasaa addunyaaf addatti immoo Ameerikaaf dabarsuuf sadeessoof isiin dhumammoo uummata biyya keessaatiif biyya alaa kumni qabitti agarsiifachuuf addunyaa rakkis jedhaan. Inni garuu kaayoo qabna sodaatiin hayyoon abbuutan malee saniin tuqu jechuun dubbaati. Bara dabre kan qofkee Kim gosoota meeshaa waraana shan gabbisuuf karoora akka qabeessise ture. Kanaafam yeroo Ameerikaa fi Raashiyaa wal xuuphanneessit kana xiyyeeffannoo addunyaa argachuu barbaada. Mucaa kan qoqqobbiin Ameerikaa fa'a meeshaa waraan gabbisuu irra deebisuu hin dandeenye. Bulchaan Ameerikaa guddaan Joe Biden agat bombi niikuleerii kattu qoqqobbiti yitti fufaa jedhe. The ballistic missile ka bombi jababaa takka hin dhukaafne dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin ka dhoowwamte biyyitti abbi Kim Pyongyang. Ammallee ajaji dhaabbata biyyoota gamtoomanii diduun sibiil darbachuu jirti. Taatullee meeshaa missaayilii kasii wal taansise marsafreessoof darbatu kun ballistic osoo taane gosa missaayilii kuruus jedhamu waan taateef seerii gaafatiin jira. Tolchi gurbaa qancara kanaatii waan nyaalti ka fakkaate DC'n afaan dippiloomaasii dubbacha dhabanaasaan biyya kaa'u barbaada. Inni garuu uummata biyyisa harraaf balbalitti cufe seenee ba'uu dhowwuun ibiddi gugurdaa yaan addunyaa wareersuu jira jedhan. The North launch comes less than 24 hours after the American leader departed from the region. Daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii walumaa galatti oduu narraaf qabnu kanneen turan waan nu waliin turtaniif galatooma. Qophiilee nu himannittuuf. Odeeffannoo wayitaawaa OMN YouTube irratti hordofuuf subscribe godha. Akkasumas fuula feesbuukii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii kan verifayid ta'e laayikii fi foloo gochuun OMN hordofuu dandeessu. Tiwiitarii irrattis @Oromiyaa Miidiyaadhaan OMN argattu. Odeeffannoo wayitaawaa fi qulqulluu OMN irratti hordofaa. OMN ijaa fi gurra uummataa.